Ufajira, amina kennafi, ciki da jane kara wata gidu fajira, amle kennafi. Akkam jirtu? Baga nagaan dhuftan. Baga nagaan dhuftan. Haamileen keessan qorraa jira. Yeroo tokko mee ofii keessa jirtu haamilee kennaa. Haamilee ofii kennaa mee tokko amma nama jaalattu. Dhibbaa harka dhibbaa cabattis caba jilbaa. Hokkolli hokkoomirree himallees itti barree. Tulluu baanee takka buunee akka hin taanes baay'ee taanee diinni barii diinuma dhaalagaa gaafa kolfaa akkam jirtu Oromoo akkam jirtu saba koo fira koo gaafa kolfaa caba keessan okkolee madaa keessan nan dhiiga karaanis yoo dhiballee gamoo cubbuyyuu dhiiga kanaafi mammaaksatuu dubbii fixa yookaan dubbii fida. Mammaakee dubbiin fixu kan ammaa dubbii fida. Dubbiin rakkoon dhabu yookaan immoo gammachuu, rakkoonis murtoon dhabuu fi argachuu kan koo dubbiin halanaa garuu bitaa namatti gala. Akka jette haayyoone qaqqabuu hin dandeenyeem osoon harbuu dhiyootti nan kaadha biran geenye miilli koo na laafteetti. Kan hin beeku waan boruus maaltuu beekaa. Duuba noo duraan dhaqu karaa kan dhuguun argaa hawwiin koo fagaattee osoon dhikkifadhu waantan hammaaree kaayes osoon dhikkifadhu karaan na harkaa bade gara mi'eessa deemnaa dhibbaan dhugaa gaadiyaan waan qabnu kan qabannaa lafeen koo na laafee foon koo na bututee garuu yooman rafee golli koo yoom guutee waantan dhiyootti jiru arguu na dadhabsiisa. Gidduu miti qarqarruu furguggee barbaachisa. Osoo jettuu haayyoon galman geenya as kaayyoon urursituu ilmoo ishiitti harmi cobuu didee ofiifuu qooqaan jirti halmaan nan eessaa fidee jiraachuuf jireenyaan wal'aansoo wal qabnee hamaa dhufus hammeenyaan yoom qolachuu dadhabnee dabaa roorroon dhufe sirriitiin adda baafna. Jabaa dabaan kufes dursinee ol kaafna jennee osoo eegnu jechaan dhumte barri waan dabes osoo beeknu doomaa ta'uuf qarri. Egaa nu sanyiin warra gootaa maddi urtee kushootaa bakkeen galataa malkaa bakkeen galataa tulluu baay'inni keenya hoomaa keessi keenya qulqulluu nu nama tuqnee hin beeknu nama nu tuqa malee. Osoo nu mooraa jirruu meeqatuu boroo gale erga Teediroos dhufe natti maaltuu tolee wal nyaatee wal hunduree wal bitee wal gurguree waliin saamee wal qabatee harka dhiigaan wal qabatee dhadhabne dhaabbata okkoo qulqulli nu hadoodee Oromoon sabni tokko garee shanitti wal qoodee. Egaa waa'ee saba Oromoo an yemmuun itti laalu keessa koonna boba'a keessa koonna gubata bayee danda'een galu garaa haadha tokkoo baaneet walitti taane diina silaa duutoo hin oolu ammum jirruuf jiraannutti maalumaaf wal jibbinaa maaddii tokko soo nyaannus garagallee wal nyaanna anumaan kanneen garuu Oromoon Oromoo malee fira kan biraa qabna. Maaloo yaa lammii koo maaloo yaa saba koo maaloo yaa sanyii koo maaloo yaa dhiiga koo walin nyaannu walin miinu lamantaanu hadden jennu maalumaaf wal qoccollaa maalumaaf wal jibbinaa kuma lakkoomna malee jiran garuu wayi kuma jiraanna. Osoo waan sirrii silaa wallaalaas ta'u beekaa dhabaas ta'u dureessa qixisuutuu kabaja dirqama hangafasa. Hadiin gurraachaan makaas qulqulluu hin jedhamu beekaan beekee callinaanis wallaalaan hin danqamu hamma garuu angafti dureessa abbaa biillaa abbaa gamoo qixisuuni iyyeessa dhaqarraamiin feene jabuu abbaan gadaa osoo jiruu gada baddeetu heebbisa angafatuu kutusuu teessoo ka'ee teessisa hammeenyiif gara jabummaan keessa keenya tuulamee tuksii fi hinaaffaadhaan abbaan haqaa danqamee kunillee homaa miti kan dhaalutu yuu tare kunillee homaa miti
obsas beekna abdiin kun nu biiftuu dhugaa dhiyaatteetti. Kan caaluyyuu dabarsan abboonni nuufillee homaa miti. Obsas beekna abdiin kun nu biiftuu dhugaa dhiyaatteetti galatooma. Waduh, cikit bejane akan tiga pisani. Hamre kennafi. Ega isa